السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا ده مات. هلو نجم هي ما رفت هي ما قابل. جافين تي واي شركة الري أستاذة بودنيات يتكتو واي مولي دافنو هبشين شربتي مكان رسولة أوفتي شو بس كنا الرابوستنا ده نابوس يتنا إرجنا شركة آه جنا شركة أبونا أنجت دليل سوى جنك كيف يفوتني في بربادتين مولودة إيه ومكان رسولة يا عمي شو بس كنا مقا أتمنى يا رسولة بشي يكون مكان رسولة يا مقو مقا رسولة يا مني شو بيسور راجا فتمو مال راجا فيك جرتو ميوان راجا فيك جرتو الدباس إيه أكاد ولو ما قالت تشيبتي جيب بيك أبو خان دي بيدان شاف شو بيساقر تي مقا رسولة فارسو يتشغيت ايوه ايه دوران درسي وان نونجي رسول الله صلوات ربي السلام عليه ارجمان ربي وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الهدي هدي محمد الرجال انكرا خلا رسولات تاكدي اكما قرتي لا اله الا الله لا معبود بحق الا الله وكذلك لا مطبوع بحق الا محمد اكزي الباني رحمه الله اكما قرتي لا معبود بحق الا الله ما نان قرتي لا الا لا معبود بحق الا الله اكسمت تملي وكذلك جي لا مطبوع بحق الا محمد صلوات ربي السلام عليه قهق انجل ديما هوغاني هوغنان حق انجل ديما رسول ملي انجو ابي تشلا فخاي دوبا رسول صلوات ربي السلام عليه صحابان سا ودو ارغما ربي جيرو دبي فودتني مسجد خيست شبسني رسول فارسني غوراني جراني وانكن انقول لا دليل دليل تو كنتنجو مولود انته مال انته مسجد خيست شبسني دورا غرتي شبسان اينيو غفيده تي يهودا غفيد يهودان غرتي بني اسرائيل تون يهودان غاف غرتي سامري دبي چغرتي تولچيف دبي جدولچيف نبي الله موسى غار طور سينا تيغرتي ربي بيرت تيغرتي خوتي هارون كيسد ديسه ديمه دبي چتولچني اچرا دبي چرا شوبيسو يغل شوبيسا نمني درو فيديو ور بني اسرائيل تا كجي دوب رسول صلوات ربي السلام عليه شوبيسوني مي خر رسول فارسن دبي فدتني شوبيسون رسول فارسون اندوفني مي حديثه توكو قصابان ارغما ربي دبي فدتني شبسني رسول فارسن هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين في داجين تك رسول نم نجالتو قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله قل جين ان كنتم تحبون الله ربي يوجالتن فاتبعوني نيل ديما جين يحببكم الله كيف اتباع النبي صلى الله عليه وسلم ارغما ربي يلا ديمون اكل رسول جل ديمون والرسول جي فدچو وان ارغما ربي حرام جي فدچو صحابان ارغما ربي وري اكان رسول جل صلوات ربي السلام عليه ديمن سرت بك ارغما ربي اجت وان ارغما ربي غد وري غدو تكا ان دغيني ابو بكر صديق رضي الله عنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه عثمان بن عفان رضي الله عنه علي بن ابي طالب رضي الله عنه ورغن مسجد الدبيت الفتني غرتي شبسني مولود غدني ارغما ربي فارسني مارينا ان غريتو تنف وخير الهدي هدي محمد الرجال ان كرا خرا رسولات لا هدي ايتو سيغلي مدبين ناغسه اكاس غافيتا كده بلد ايه ده بلد واي مچا حبو مچا دادا كيا زيرو الرايوني قبت ايه او حرمان مني حرما هادا كيا او كان هو ايتاي اني وجين هو دو قبا مو بوليتك يا سيو جيو هو ايه تا ها ها حلال علمي حلال
adaadaa ta'eetii harma eenyu wajji hodhe? Eenyu wajji luuge? Walumatti hodhe ka. Ana wajjin hodhuu qabamoo obboleessa koo wajjin hodhe? Yoo si wajji hodhe si fuudhuu hin danda'u. Yoo obboleettii ta'eetii wajji hodhe obboleettuma ta'ee fuudhuu hin dandeenyaatti si fuudhuu danda'a? Luugaan inni luugummaas ugu shanii ol. Shan irraa. Shan. Irraa ijaabbachuun hin danda'amu anaaf obboleessa naaf ta'a ustaaza. Eenyuuf? Eenyu wajji luuge? Nama inni wajji luuge naa himi? Eenyu wajji luuge? Si wajji luuge moo obboleessa keetii wajji luuge? Obboleessa koo wajji luuge. Obboleessa koo wajji luuge malee ana wajjin himi. Irraa hajjabattare. Anaaf hin ayyamu jechuudha. Hin ayyamu. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nagasha nuwar. Tayyib alhamdulillah. Sagalee wayii keessaan isinii qabeeti yeroo baay'ee isinii qabee asirraa isinii dawwallaa waasaafiirraan sagalee naa ka'e naan jettani sagalee isinii ka'e maali hin akkasumne. Arge sagalee teessan jidduutti dagadde si deebisa inshaallah galatoomi arkee jira gaafii teetillee ayaji. Si deebisa inshaallah yaa. Asirratti sheekaa waan tokko isiniin jiru barbaada. Mucattii wayitiin walitti dabalamneeti kan nuti walitti dabalamne haaluma akkuma shari'aatiin beektanii? Ayyee akkuma shari'aatti walitti dabalamtan ani haa godhattanii? Wallaahi ni haa godhannee akkasumatti maatiin illee ni beekanii maatiin kee illee beekanii kan si illee beekanii? Akkasitti sheekaa turtii. Amata sadiiti waggaa sadi jechuudha egaa waliin jiraan ammaan tana yaada biraa keessa galtee gorsinaanis Ameerikii illee hin diddee achii booda dubbii kana maatiin illee dhaga'anii turani. Osoo maatiin gorsuuf jiranuu asirratti Ameerikii illee hin diddee hiriyoonni illee hiriyyittiinis illee kakiyya illee gorsanii homaa. Haasaa keenya illee dhaga'uu illee hin dandeenye achi booda maatiin illee dhaga'ani osoo maatiin dubbii kana harkaa qabanu gara sheeka takkaa dawwalteeti sheekni suni nikaa ofirraa buusuu ni dandeessa. Nikaa ofirraa buuftee ogoo ofirraa buuftee waraqaa abbaan kan kee koppii godhee si ergaa bakka shari'aa kaadii deemee faaksii irraa si godhee. Waraqaa si ergaa waatsaappaan ogguunni waraqaa si erga waraqaa kana fuute waatsaappa gurbaadhaatti ergiiti. Gurbaani waatsaappa waan ati waatsaappaan kaaftee irra ergite kana yogguu arge ni kaan kan keessirraa bu'eera. Jedhee sagalee waraqaa ergee fi sagalee kana irra ergite naa sagalee sun nagada jira ammaan ta'an. Wanni kun sheekichi kun waan kana eessa qara eessi jechuu barbaade sheenuwaal. Yoo barbaachisaa ta'e isin eeguu ni danda'a waan sobaatii miti. Asirratti ani baay'ee na dhibe waan adeemsisee kun itti deebi'e. Akkiyyaallee homaa miti anaa homa rabbinaa dabarse akki namni yookaan shiikni tokko namni qara'ee amma ani yeroo baay'ee isin hin hordofa oguun talti takka dhuftee dawwaltee isin irratti himatte lakkoofsa kiyya gurbaadhaa kenni gurbaadhaa dawwalu gurbaadhaa waliin. Hin gaafadha jettaniin isin yeroo baay'ee isin hin hordofa. Garuu sheekni kuni akkamitti jecha kana jechuun hin danda'e. Ayyee fixatte? Duraan dursee wanni beekuu qabnu shari'aarraa yoo dubbanne shari'aa islaamaa keessatti jaarsinii fi jaartiin yoo wayita wal dhaban aslan qaadiyaa ta'uu. Nama sheekaa haa ta'u dubbiin gartee deemiitiif irraa hiikii tun dubbii akkas taatu miti. Yoo gartee isiin rakkoo qabaatte
qaadiin rakkoo isiillee isiirraa caqasee isallee dawwalee yookaa if bira yaamee yookaa dawwalee gaafata. Maali rakkoo gartee kanaa himatti isiinii? Maali dubbiin akkanaa? Waan kana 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 godhuuf ni dandeeysa? Jee gaafata. Shariyatti jechuun. Ka amma gartee sheekni isumarraan caqasee akkana firraa hiikuu dandeessa. Kasillee dubbisin jechuun. Firraa hiikuu dandeessa. Ammallee sheekni firraa hiikuu dandeessa. Abbaan kee qaadii dhaqee waraqaa qaadii san fuudhee watsaappitti gartee jaarsa keetii irratti ergitee faksii san gisee jaarsi kee arge hiikamte ati akkas jeen akkasiimi. Akkasi wallahi. Wanni akkas shari'aan akkasii hin jirtu hayyee. Shari'aan akkasii hin jirtu ka gartee jaartummaan gartee himattee ka gartee sheekdichi isumaaf kophatti gartee murtii godhu dubbii xalaaqaa deemfirraa hiiki isumar ofirraa caqasee gartee inni deemi qaadii dhaqi ifirraa hiiki san hin jiru wanni akkasii. Wanni akkasii siin rakkoo qaba moo siin rakkoo qaba. Kuma na godha rabbiin umriyaan keessa na dheeressu yeroo baay'ee du'aa isinii godhaan ammaani intala kanaa waliin jiraadhus dhiisus anaana waa rabbinaa murteessi garuu dubbiitu na dhibeena intala kana waa ittiin balleessine haatiillee gaafatan abbaanillee gaafatan badiin homaa hin jiruu jettee dubbattu yoo dubbattu kana keessatti dubbii kana haala abbaa harkaa qaba akkanumatti sheekichi kun utaalee akkanumatti jecha kana jechuunsa ammaani xiqqoo of tasgabbeesse rabbii keellee ofirra sodaadhe malee sheeka kana jechuudha. Haimu bakka quraana keessa ayi hadiisa keessa ayi bakka itti arge waan kana kana bakka waan jaartaa jaartii nikaan kun akkamitti akka waasaappaan deemu bakka itti arge haimu FB gubbaa irratti baanee jira wal gaafanne garuu waan amma rabbii sodaadhee fi tasgabbeesse hin jira. Waan kana amma kan kiyyaa dhiisaati warroota ittiin jala yaa'anii koomanti jala kana jalatti akkanatti iyyan kana itti hima qabadhaa jaarsa keessan qabadhaa hojiin hin jiraadhaa jedhaanii dhibbaa dhimma dhimmoo irra guddaan isaanii gandummaa kanatu akkanatti laa. Isaan gubee jira. Isinii galee.